Isaanillee madaaluu baatu, gatii dadhabbii isaanillee bahuu baatu, isaaniif uffata mululibsii meetira 3 isaaniif hin gaa jennee yaadne kennineefi jirra. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan kabajamtoota daawwattoota Aashaan takka jirtu jabaattan jirra, alhamdulillah, galata rabbi. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenya, akkuma argaa jirtan kana makiinaa keessa jirra. Imala irra jirra jechuudha. Imala keenya eessa akka deemnu, eessa akka maal akka deemnu haga dhumaatti nu wajjin tura isiniin jenna kabajamtoota daawwattoota keenya. Aasha, salaamatti. Aashaan baay'ee dadhabdeerti, makiinaa keessatti hafuura makiinaa hin danda'u maal maal naan jedhaa jirti. Gama kaanin ani tiraanspoortii naa kafalti natti fakkaata. Narratti ergatteerti agartanii kabajamtoota daawwattoota keenya. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenya, amma imala gaarii, imala dheeraa deemaa irra, hanga dhuma viidiyoo keenyatti nu wajjin tura. Yoo haalli nu mijaa'e viidiyoo isinii marra. Ciao. Magaalaan tuni magaalaa Jimaata Loodee. Roobee biyya teenna, biyya itti barannee itti guddanne biyya daawwattoota keenya, biyya itti baranne kana yeroo ammaa kana kana fakkaatti. Biyyan daawwattoota keenya karaa gabayaati, karaa harri gabayaati, qidaameedhaan beektanii daawwattoota keenya kana fakkaata. Hundaafuu immoo qe'ee keenyas gaafa geenye walumaan ilaallaa, piroogiraamii hedduu qabnu hin jenne irra daawwattoota keenya wajjin turuun irraanfatina. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenya, amma immoo qophii isaan nutti seenee jirra. Nyaata nyaannee quufnee jirra. Isaan immoo shukurii nu godhanii raawwatanii. Achiin booda immoo kennaa qabna. Kennaa faazarii kennallee kenninee fi achi booda du'aayii nu godhanii nu shakkaran jechuudha kaa abba nama. Egaa abbaa kennaa isaanillee madaaluu baatu, gatii dadhabbii isaanillee bahuu baatu, isaaniif uffata mululibsii meetira 3 isaaniif hin gaa jennee yaadne kennineefi jirra. Isin nuu kennitanii rabbiin mutuu qabeenya ofii keessaa isinii haa kennu. Rabbiin qabeenya ofii keessaa isinii haa kennu. Isinitti haa kennu. Ammallee kan isinii kenne fiixi isinii haa baasu. Ammallee kennama guddaa kennama umrii dheerinaa, kennama iimaanaa, kennama rizqii, kennama itqii. Bismillaahi, ijoolleen teessan bismillaahi rahmaan rahiim bakka haa geettu, bismillaahi yaada muraada keessanii olitti rabbi bakka isinii waan isin naa taatan kana olitti rabbi waan ofii qabu keessa, rahmata ofii keessa rabbi isinitti haa Itti aansuudhaan immoo maazariif illee egaa kennaa qabna. Maazarii xiyyaallee achumaan isaan wanti kenna maal qofa. Inni shurraabidha. Moota qamisiidha, dubartiidha jedhani. Namni baadiyyaatti jira bire uffata bittinee bitatee ni hodhisiifata. Kun haala kanaan isaaniif ta'a ka jenne kanallee keessanii. Hayyee daawwattoota keenya, akka isaan nama gorsanitti illee haadha abbaa ofiitii waa kennuu hin danda'amu. Garuu xiqqaattullee du'aa irraa fudhachuudhaaf haadha abbaa ofiitii kennaa kennuu waanuma jiru. Daawwattoota keenyaa, humna keenya dinaga dandeenyuun kennaa isaaniif kennuuf mokkorree jirra. Nama immoo kana caalatti guddisee kennu rabbi nu haa taasisu, du'aa nu godha isinillee, isaanillee du'aa nu godhanii kana fakkaata. Baay'ee ani maatii biratti. Egaa shukrii godhanii abballeen faazariin isaanillee ummilleen jechuudha. Du'aa nuu godhanii, shukrillee nuu godhanii, amma immoo nullee baay'ee turuu hin barbaannu, maaliif akkuma beekamu gaa nullee hojii baay'eetu nurra jira, amaanaa baay'eetu nurra jira. Sababa amaanaan kun nurra jiruuf jecha baay'ee as turuu hin dandeenyu, silaa oollee bullee bira akkaataa isaanii ilaallee, dadhabbii isaanii ilaallee, silaa dadhabbii gargaarsa hedduu isaan bira dhaabbachuu qabna. Dirqama rabbummaa fi ta'e abboomallee zihaaraa dirqama yeroo yerootti zihaaruu waan qabnuuf jechaadha abbaa keenya haadha keenya. Ka namni martuu kana namni namatti eenyumaayyuu waan eenyumatti himamu miti. Sanumaaf zihaaramaaf dhufnee haganuma zihaaruu fi isaan illee shukrii nu godhanii du'aa illee nu godhan jechuudha. Amma isaanummaan du'aa yaa godhanii shukrii godhan. Shukrii godhaatii. Shukrii godha. Alhamdulillahi rabbil alamin. Yaa Rabbi, galanni si haa ga'u, shukriin sitti haa jiraatu. Amma immoo deebineetiniin akkuma isaan nu yaadatanii. Ka'anii nutti dhufan kanatti bismillaahi kheyrii guddaa Rabbi isaanitti haa fidu. Waan guddaa, waan meeshaa guddaa, meeshaa imaana guddaa, rizqii guddaa, abboo jaalala guddaa Rabbi isaanii haa kennu. Isaan nu jaalatanii Rabbiin isaan haa jaalatu. Waan Rabbii ufii gaafatanii kadhatan immoo Rabbi irraa haa argatanii. Isaan nu ulfeessanii Rabbi isaan haa ulfeessu. Isinillee mootu kabajamtoonni keenna Rabbi isin kabajeetiin haa jedhu. Bandarabaa isaanii warra isaan wajjiniin dalagu, warra isaan wajji jiru, warra isaan jaalatu waan taataniif, waan isaanii tahe Rabbi isinillee tahee yaadaan muraada keessan mara Rabbi isinii haa guutu. Isaan immootu isaan akkatti nutti dhufaniitiin jedhan kana Rabbiin bismillaahi rahmaani rahiim ija rahmataatiin Rabbi nu haa laalu. Kanarratti mootu amma wanni ani jedhu umrii dheeraa Rabbi isinii haa kennu. Kabajamtootaaf deebi'eetiin amma argitanii warri isin wal jaalattaniin kuni nutti dhufanii nu ulfeessanii, sababaa isaan nu ulfeessanii isinillee Rabbi haa ulfeessu. Isaanillee mootu Rabbi muraada isaanii haa guutu. Yaadaan Warra biyya alaa jirtanillee du'aayii godhaa jechaa, du'aayii abbaa hin beeytanii. Isaan ijoollee biyya alaa jiran hunda, ijoollee teenya ta biyya keessa jiranillee, ta biyya alaa jiranillee hundaayyuu Rabbiin cinqii keessaa Rabbi isin haa baasu jettanii du'aayii, nama galee immoo waan ifaajattanitti immoo hara galfatu Rabbi isin haa taasisu jettanii du'aayii nuu gootaniifi, egaa du'aayiin teessanii du'aayii itti nu deemaa jechuu barbaada. Ammallee bismillaahi rahmaan rahiim warra ammallee du'aayii kana barbaadetiniin amma jirullee du'aayii godhaa jedhu mara Rabbiin ija rahmataatiin laalee waan muraada isaanii Rabbi isin haa guutu, isaanii haa guutu. Warra amma isaan nutti himan kana maraayyuu muraada isaanii Rabbi haa guutu. Yaadaa muraada ofii isaaniillee muraada guutee, warra isaan nutti himan kanallee Rabbi muraada haa guutu. Mara isaaniitu Rabbiin haa gammachiisu. Gammachuu guddoo isin maraa Rabbi haa argachiisu. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله. Turte? Itti deebisuu barbaadde?